Kadis. Ontuma miti wallahi inni tuttutan kun nama sakala sirritti cafaka sirritti haga duudee haa fiigu. Mana rekala video ki amanja. Ebo harkaanitti shililina. Hiiktaakin isin adaba harkaanitti shililina irra dhaabbadhaatu mudhii gadi sirriitti dhayi. Harkaanitti fiigina. Ummata follow godha ammoo faares walloo ka jiru kana tiktokiin haaraya. Dhaa sirriitti nagaan. Bare diriyo jite. Inuma dha yoo gaba bahin diriyo. Hayyu. La tata fila inni jawwala irratti ibsiirtu kun jawwala xiqqoo achirratti qabi boo jawwala xiqqoo achirratti qabi ifa jawwalaadha Ifa jawwala namana rakamte qab. Daala toleera nga. Aboo harkaanitti shililiin si adaba. Si adaban tukun harkaan. bakka ifaan jawwala tolee jira miila isaa dhiisi ulee mandai boo kalas Harkaanitti guriin wadai. Kuusine oo kana dhiisa. Sirriitti kuusine. Soosini hin Mukaddu ga jabata. Dhaa boo aduu yaaqee kana gurarraa muraa'u yoo haalli sirrii bijjate. harkaan hin tuqini boo numa dhayi zimjiiti mudhii gadi kana numa dhayi Orang dolar. oo wallahi xiqqoo Mana hebat. boo tata fitaa yaage. Wallahi jangan salah. yaa boo nyaatuun naaf hin oolamne watiin naatu koo jedhani nabsitii qabdanii miti raggataa boo boqorru dhaabbadhaati uleedhaan dhaa kun dhaa'umsa hin jaamu boo dhaa'umsa hin jaamu dha'i uleedhaan hawwatu waatuuti Taataa fila yoo rakkoo sirriitti fide sila yoo ta'e chumarraa illee deemtu malee cafa. Ifaa kana guutuu sarratti qabiiti raggate. Ijoollee rifatte waa. Aboon kana taate bagayya kubsuma kennaa fi nyaachisa gadhiisa wanni biraa dhaabnu. Nama du'a harka isaanitti qabnaati afaaniin hin dubbatin harkaan hin qabinaadha. Maal godhuudha kama boo kama balleessitan. Uuzbillah. Video bana tata fi. Video bana. Ini jira. Jalan wala. Jira. Tatafi sagalee kiyyoo dhageesse maayikii irraa kaafadhu. Waan qalloon dhahaa jaani boo kun hin du'u waan qalloodhan. Tatafi. Boo. Obboleessoo namni nama qabdan nami arusii qabdan waan qabdaniif beeka nuti kan barbaannu nama raggaxee kasakkasee si galami kasakkasee irra deemee jechuu yoo lubbuu isaa lakki lubbuu hin baasu yoo jette lakki yookaan agartee yookaan haalli sii mijatuu dhabee yookaan agartee lubbuu hin baasu jette kasakkasee obboleessoo katti irra jechee mootummaan ni fuudha warri immoo haalli sii mijatu ajjiya si dhossi kan barbaannu obboleessoo isa kana. Dim jettanii qotor hin godhina obboleessa arusii sirriitti kasakkasa akka inni maffi'aatti isheenatti godha. Akka garaan gadi na gubate. Sila wallahi lazim sila duuna bira ga'e jechuun afoon isaa zalazzaleen akkanatti mana keessa isinii kaan turan. Way. Aboo shabakaasaa dinsiyaa ol gara gashaa. Waa qabdi malee wallahi lazi rabbi. Azraadlee kam goota turte. Azraadlee kam goota turte mee? Qaasaman billaa wallahi lazi turte. Kolfumti kiyya kunuu singa arusiituma muttidhiisaadha wallahi lazi. Warri wanni arusii wanni singa ka ila aliwallo kan jedhu kun kan amma buloo kana goote gadi qalbi harka irraa cimbitoo qabda waaba wanni qabdeen maali maaltii godhaafi akkas ebba sagaleen jira bookiin gadi gurbaan maal isiin tumoo gadi qaba hundi keessan ida'u irraa balleessame ebba sagaleen keen jiru Maalum nuti taphata sibo arusii qabdanii tuma. abbaa sanaatti fooloo godha dhimma tiktokiin kun haaraya Warabbi Follow sitaa godha, follow godha, gurbaa. Nuti taphatinaadha. firii oromoo kan jedhu kana tiktokiin kun haaraya akkuma nagashaniiti
Gadi qaba amdi keessan. Gadi raggati follow. Faaris jedhama kun. Faaris. Firii Oromoo jedhanatti fakkaatee barani. Maawuzii maali gurbaan balaa muuteedha Oromoo